yeroo ammaa kanatti namoonni hedduun keessan Telegram walletii banattanii fayyadamuu barbaadanii garuu immoo yeroo walletii keessan national ID yookaanis immoo paaspoortii fayyadamuun verify gochuuf jettanitti haala kana restrictionii yookaanis immoo errorriiwwan garaagaraa isinitti fiduudhaan isin rakkiseera ta'uu danda'a. Kanaafis immoo viidiyoo koorraa keessatti gosoota Telegram restrictionii yookaanis errorrii sababa maaliitiin gara akkaawuntii keessaniitti akka isaan dhufan akkasumas immoo akkaataa ittiin rakkoo kana furuu dandeessan isinitti agarsiisuuf deema. Dursa garuu gara viidiyootti isin seenin viidiyoo kana laayik gochuun isinii waan tokko waan isin hin miineef anaan immoo waan na jajjabeessuu fi ammoo viidiyoo kana laayikii chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan immoo subscribe gochuun akkasumas amma isiniif danda'ametti viidiyoo kana VPN fayyadamuun akkanaaf daawwattan isin gaafachaa yeroo isoo hin gubin gara viidiyootti seennu. Gara viidiyootti seennu akkuma jalqabee irratti isinitti himuuf yaale yeroo Telegram walletii banachuuf jettanitti yookaanis immoo verify gochuuf jettanitti haala kanaan errorriiwwan garaagaraa isinitti fiduudhaan isin rakkiseera yoo ta'e viidiyoo kana keessatti rakkoo maaliitu errorrii kana isinitti fidee akkasumas illee akkamitti immoo rakkoo kana furuu dandeenya kan jedhuun isinitti hima jechuudha. Kanaaf jalqabee irratti KYC verification yookaanis immoo KYC restriction gosa afurtu jira. Inni tokkoffaan unsupported region, inni lammaffaan age restriction, inni sadaffaan duplicate verification akkasumas inni xumuraan immoo KYC verification issue kan jedhudha. Kanaafis immoo step itti aanu irratti errorriiwwan kana yookaanis immoo restrictionii kana maaltu nutti fida akkasumas immoo haala kamiin furuu dandeenya kan jedhuun isinitti hima. Kanaafis jalqabee irratti kan nuyi irraa eegallu unsupported region kan jedhudha. Kana kontekstii kanarraa akka hubachuu dandeessanitti unsupported region jechuun yeroo isin Telegram walletii biyyoota Telegramiin keessatti hin hojjenne yookaanis immoo biyya sana keessatti Telegramiin hojjeta garuu immoo Telegram walletii accessii gochuu hin dandeessan yoo ta'e unsupported region isiniin jechuu danda'a. Biyyoota kamtu immoo Telegram walletiin akkasumas Telegramii keessatti accessii gochuu hin dandeenyu yookaanis immoo fayyadamuu hin dandeenyu gaaffii jedhuuf immoo biyyoonni muraasi Chaayinaa, Raashiyaa, Iraan, Kubaa akkasumas illee Paakistaan keessa jiraattu yoo ta'e Telegram walletis ta'e Telegramii accessii gochuu dandeessan jechuudha. Akkasumas immoo osoo biyya Itoophiyaa keessa jirtanii unsupported region jedhee haala kanaan isinitti fida yoo ta'e jechuunis immoo biyyuma Telegram walletiin keessatti hojjetu jiraattanii garuu immoo haala kanaan unsupported region isiniin jedhe yoo ta'e VPN fayyadamaa jiru jechuudha. Akkuma beekamu keessumaa namoonni Itoophiyaa keessa jiraatan yeroo ammaa kanatti free internetii fayyadamuuf jettanii VPN'wwan garaagaraa bilbila keessa irratti buusuudhaan fayyadamuutti jirtu. Yeroo kanas immoo gaafa isin VPN kana bantanii gara Telegramii seenuudhaan Telegram walletii banuus ta'e verify gochuuf yaaltanitti Telegramiin kan inni hubatu akka wanta isin biyya biraa jirtanittidha. Yeroo kanattis immoo informationiin ID keessan irras ta'e personal information isinitti galchutan kan Itoophiyaa keessaa waan ta'eef yeroo IP keessaniif informationiin keessan maachii gochuu diduu unsupported region errorrii jedhu kana isinitti fida jechuudha. Akkasumas illee errorrii kun immoo sababa biraan nutti fiduu danda'u using virtual numbers kana jechuunis immoo lakkoofsota virtualii garaagaraa yookaanis anonymous number kan jedhamanii online irraa qarshiidhaan bittanii Telegram walletii ittiin bituuf yaaltu taanaan haala kanaan unsupported region isiniin jechuu danda'a jechuudha. Akkasumas immoo causein biraa problemii kana nutti fiduu danda'u personally akkasumas personal information isin Telegram walletii banachuudhaaf fayyadamtanii fi kan ID yookaanis immoo paaspoortii keessan irra jiru yeroo inni maachii ta'uu didu yookaanis immoo wal fakkaachuu didu dogoggoraanis ta'uu danda'a osoo beektanis ta'uu danda'a gaafa personal information keessanii fi documentii isin provide gootan sun maachii gochuu didu errorrii kana isinitti fide jechuudha. Kanaafis immoo wantoota errorrii kana koozii godhan yookaanis immoo restrictionii kana nutti fidan erga barree immoo haala kamiin furuu dandeenya kan jedhuuf immoo deebii isiniif kennu. Jalqaba irratti gonkumaa gaafa deemtanii Telegram walletii fayyadamtanis ta'e banachuuf jettanitti VPN hin fayyadaminaa. Sababni isaas akkuma jalqaba irratti isinitti hime VPN fayyadamtu taanaan akka wanta isin biyya biraa yookaanis amma fakkeenyaaf IP biyya Chaayinaa fayyadamaa jirtu ta'e adreesii Chaayinaatti connectii taatanii jirtu ta'e Chaayinaa keessatti Telegramiin hojjetu yeroo sana akka wanta isin biyya sana keessa jirtanitti hubachuudhaan errorrii kana isinitti fide jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti gonkumaa gaafa Telegram walletii fayyadamtanii VPN fayyadaminaa. Akkasumas immoo inni biraan yeroo Telegram walletii keessan kana deemtanii akkaawuntii kireetii gootanii personal information jechuunis immoo maqaa keessan guutuu
birthday yookaanis guyyaa dhalootaa akkasumas illee adreesii keessanii gonkumaa osoo hin dogoggorin seeraan ilaaltanii kan ID keessan irra jiru waliin yeroo darbee akkaataa ittiin Telegram wallet banattanii full course isiniif hojjedheera isarraa deemtanii check gochuu dandeessu. Wanti isinii personal information isin galchitanii dirqama kan paaspoortii yookaanis immoo kan national ID keessan irra jiru ta'uu qaba jechuudha. Kanaafis wantoonni isa jalqabaa kana koziin isaa kana fakkaata akkasumas illee karaa isin ittiin irraa of eeggachuu dandeessan akkasumas solve gochuu dandeessan immoo kana fakkaata jechuudha. Akkasumas immoo inni lammaffaan age restriction dha. Kunis akkuma maqaa isaa yookaan kontekstii kanarraa hubachuu dandeessanitti umurii yookaanis immoo umuriidhaan restrictii isin gochaa jira. Kana jechuunis gaafa userii yookaanis namni Telegram wallet banachuuf jedhu sun umurii 18 gadi ta'uunsaa mirkaneeffamu irradii kana isinitti fide jechuudha. Kanaafis immoo haala kamii wanta kana solve gochuu dandeenya kan jedhuufi tokko yoo akka tasaa umurii keessan dogoggoran personal information keessan irratti 18 gadi gootanii jirtu ta'e garuu immoo ID keessan irraa 18 ta'e national ID yookaanis paaspoortii keessan sana provide gochuudhaan rakkoo kana solve gochuu dandeessu. Garuu immoo umuriin keessan osoo 18 gadi ta'e jiru Telegram wallet access gochuu barbaaddu yoo ta'e immoo deemtanii kan maatii keessaniidhaan national IDs ta'uu danda'a paaspoortii maatii keessaniidhaan kan verified ta'e Telegram wallet isaan fayyadaman kan hiriyoota keessanis ta'uu danda'a. Kanuma nama kanaan dura KYC verification kana xumuruun Telegram wallet isaa fayyadamaa jiru irratti wantoota garaagaraa airdrops ta'e crypto garaagaraa deposit gootanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Garuu immoo kuni paaspoortiis ta'e national ID nama iyyama sana lafuutanii immoo ammas itti yaaltu taanaan Telegram wallet banuu fi kunis rakkoo biraa waan isinitti fiduu danda'uu fi of eeggannaadhaan fayyadamaa jechuudha. Akkasumas immoo inni sadaffaa yookaanis KYC restriction inni sadaffaan immoo duplicate verification kan jedhudha. Kunis immoo akkuma kontekstii kanarraa hubachuu dandeessanitti duplicate kan jedhamu gaafa verification si'a lama itti yaalamu jechuudha. Amma fakkeenyaaf an kanaan dura Telegram wallet verified ta'een qaba personal information koodhaan baname jechuudha. Ammas immoo yeroo man personal information koo wal fakkaataadhaan deemee Telegram wallet lammaffaa banuuf yaalutti Telegramiin duplicate verification jedhu kana natti fide jechuudha. Kana jechuunis namni tokko akkaawuntii Telegram wallet tokko caalaa ownii gochuu waan hin dandeenyeef information tokko fayyadamtanii Telegram wallet lamaa fi yookaanis tokko ol banuu fi gonkumaa yaalinaa. Kanaafis akkuma namni isinitti hime kun kan inni isinitti dhufu gaafa namni tokko amma fakkeenyaaf kanaan dura wallet banatee jiru ID isaa yookaanis information isaadhaan gaafa isin deebistanii akkaawuntii haaraa banuu yaaltanitti irradiin kun isinitti dhufa jechuudha. Kanaafis immoo haala kamiin rakkoo kana furra kan jedhuu fi ID tokkoon personal information nama tokko jechuudha. Amma fakkeenyaaf namni tokko si'a tokkotti IDs national ID jechuudha akkasumas paaspoortii qabaachuu danda'a. Garuu immoo wanti achirra jiru personal information nama tokko waan ta'eef inni tokko ID dhaan banatee fi inni tokko immoo namni biraan jechuudha deemee paaspoortii sanaanii wallet haaraa banuu hin danda'u. Kanaafis akka seera Telegramiitti namni tokko personal information tokkoon akkaawuntii tokko caalaa ownii gochuu waan hin dandeenyeef ammuma kaastanii national ID namaas ta'e paaspoortii namaadhaan deemtanii akkaawuntii haala kanaan banuu yaaltu taanaanii isinis haala kanaan irrii kana isinitti fida. Akkasumas nama akkaawuntii kanaan dura banatee jiru immoo national ID isaadhaan jalaa yaaltanii naani akkaawuntii isaa suspendii jalaa gochuu waan danda'uuf hamma isiniif danda'ametti personal information namoota biraa fayyadamuudhaan Telegram wallet create gochuu yaalinaa. Akkasumas egaa inni xumuraan immoo kan yeroo hedduu namoota hedduu keessanitti irra deddeebiidhaan mul'achaa jirudha. Kanas immoo KYC verification issue kana maaltu cause godha kan jedhuufi inni tokkoffaan inaccurate information yookaanis immoo gaafa isin fake information fayyadamuudhaan Telegram wallet banuuf yaaltan maqaafaa jechuudha personal information man amma isinitti maale maqaa keessan birthday akkasumas illee information sobaa garaagaraa internetii irraa funaantanii Telegram wallet banuu yeroo isin yaaltanitti haala kanaan irrii kana isinitti fiduu danda'a. Inni biraan immoo wanti problemii kana cause gochuu danda'u adreesii sobaa yookaanis identity sobaa gaafa isin fayyadamuuf yaaltanii akkuma isa jalqabaa jechuudha fake information
gaafa isin fayyadamuudhaan Telegram wallet banuuf yaaltanii KYC verification issue kan jedhu restrictioniin kuni haala kanaan isinitti dhufa jechuudha. Akkasumas illee inni biraan ammoo too much attempt kana jechuunis informationii keessan osooma illee fake informationis ta'e adresiima sirrii osoo fayyadamaa jirtanii garuu immoo verification issue kana haala kanaan isinitti fide yoo ta'e kun amma fakkeenyaaf akkuma jalqaba isinitti hime ID keessan irra wanti jiruu fi personal information isinitti galchitanii maachii ta'uu qaba isiniin jedheera. Garuu immoo akka tasaa ta'e ID isin footootti kaastanii itti galchitan suni quality'n isaa xiqqaa ta'uu danda'a, seeraan cropping goone yookaanis immoo informationiin achirra jiru ifaan mul'achaa hin jiru ta'a. Isin immoo wanta sana osoo hin argin anoo sirriin itti galchitettanii irra deddeebiidhaan gaafa isin wanta kana yaaltanii error kana isinitti fida jechuudha. Kanaafis immoo akkamiin error kana yookaanis rakkoo kanaaf immoo furmaata kennina kan jedhuu fi tokkoffaa irratti gaafa Telegram wallet banachuuf jettan personal information jechuunis immoo maqaa, birthday keessan akkasumas addressii keessan gaafa inni isin gaafatu kan national ID yookaanis passportii keessan irra jiru osoo hin dogoggoreen itti ni galchitu. Sana booddees immoo gaafa inni documentii provide godhaa jedhee isin gaafatu instruction inni isiniif kennuuni ID sana yookaanis immoo documentii sana upload gochuudhaan yoonni al tokko isin kuffisee ammaarra deddeebitanii yaalina yeroo muraasa booddee saatii 24 booddee wanta dogoggortan sana wanta error kana isinitti fidu erga adda baafattanii booddee suuta jettanii yaaluudhaan error kana hamma ta'anii furmaata kennuuf hin dandeessu. Garuu immoo haaluma tokko si'a baay'ee yaaluudhaan erroriin kun isinirraa akka huride yoo ta'e immoo furmaata isin qabdan inni xumuraanii deemtanii Telegram wallet support team kontaaktii gochuudha. Kanas immoo haala kamiin goone yoo jettanii username yookaanis haala kanaan screenshotiin anasirra isiniif kaa'ee jiru kanaan rakkoo inni isinitti fideen KYCs ta'uu danda'a, KYC verification issues ta'uu danda'a, age restriction akkasumas illee unsupported region jedhee isinitti fide yoo ta'e problemii kana irratti hundaa'uudhaan feedbackii mataa keessanii barreessuun gara Telegram wallet supportitti argitanii yoo xiqqaate guyyaa 3 haga 7 gidduutti rakkoo keessan sanaa fi yoo isin wanta isin gaafattan sana requirement isaan isin gaafattan ni guutu yoo ta'e salphaatti wanta kana isiniif furuu ni danda'u jechuudha. Akkasumas illee wanta gubbaatti isinitti himuu irraanfadhe tokko yoo jiraate immoo information al tokko galchitanii gonkumaa jijjiiruu hin danda'amu. Jechuunis immoo amma fakkeenyaa fi age restriction irratti umurii keessan si'a tokko dogoggorraan sirreessuun dudduubatti deebitanii dhiitii gochuu hin dandeessan. Garuu immoo kan isin gochuu dandeessanii ID keessan yookaanis immoo paaspoortii keessan umurii 18 jedhee irra jiru sana fayyadamuudhaan wanta kana paasii gochuu dandeessu jechuudha. Kanaafis erroriiwwan jiran kana keessaa inni afuraffaa kun isinitti dhufe yoo jedhe exchangeewwan garaagaraa akkaawuntii keessan irratti already deposit gootanii qabdu yoo ta'e deemtanii support team kontaaktii gochuudhaan akka isaan rakkoo kana isiniif furanii fi gaafachuu dandeessu jechuudha. Egaan viidiyoon irra isiniif qabadhe kana fakkaata. Gaaffii kamiyyuu yoo qabaattan immoo koomentii irratti akkasumas liinkii description irra jiru fayyadamtanii Telegram channel koo join gochuudhaan akkasumas groupii discussion keenya join gootanii gaaffii kamiyyuu na gaafattanii hamma naaf danda'ametti isiniif deebisuuf na yaala. Kanaafis viidiyoo itti aanuun hamma wal agarrutti nagaan naaf turaa.